naafoolee hiriyaan addisa yeroo koo xiqqoo argee jecha lapheen cabsa eenyu ana bakki kee michuun gaara qulqulluu mudaa koo hunda beekee kan dhoksee anaaf turu gooftaan si malee jiru oolmaa yaartu naafoolee hiriyaan addisa yeroo koo xiqqoo argee jecha lapheen cabsa eenyu ana bakki kee michuun gaara qulqulluu mudaa koo hunda beekee kan dhoksee anaaf turu gooftaan si malee jiru mudaa koo hunda beekee kan dhoksee anaaf turu gooftaan si malee jiru mudaa koo hunda beekee kan dhoksee anaaf turu gooftaan si malee jiru mudaa koo hunda beekee kan dhoksee anaaf turu gooftaan si malee jiru mudaa koo hunda beekee kan dhoksee anaaf turu gooftaan si malee jiru danuun arge miidhame kanan gaatitti godhe ejjitee dabaabdadde baay'ee noola fakkaate yeenyi nyaatu natti ta'e innanitti hirkadhe imimmaan koo facaasa kananii manaaf jedhe marmaree mana isaatti michuu dhugaa fakkaate orma wajjin gad ba'e na baatee milkaansaatti danuun arge miidhame kanan gaatitti godhe ejjitee dabaabdadde baay'ee noola fakkaate yeenyi nyaatu natti ta'e innanitti hirkadhe imimmaan koo facaasa kananii manaaf jedhe marmaree mana isaatti michuu dhugaa fakkaate orma wajjin gad ba'e na baatee milkaansaatti Waaqayyo ati jiraattee wabii warra dadhabaa otootiin jirtu ta'ee gatama maaltu waama harka keetu hidhatee du'a jaalaan fuudhee situ ana fayyisee laphee koo eelaamidhee Waaqayyo ati jiraattee wabii warra dadhabaa otootiin jirtu ta'ee gatama maaltu waama harka keetu hidhatee du'a jaalaan fuudhee situ ana fayyisee laphee koo eelaamidhee
ija kootiin nan arge ani jaalala namaa. Konyetti naaf hiixatee kaasutti immoo barbaacha ifannaadhaan na waama. Gammachuu kootti gaddee gadduu kootti gammada faallaadhaan naaf garaansa. Gumaa koof nyaanatee humna koo narraa fixee dafqa koo dhangalaasa. Miidhaa faayidaa jaloo ija kootiin nan arge ani jaalala namaa. Konyetti naaf hiixatee kaasutti immoo barbaacha ifannaadhaan na waama. Gammachuu kootti gaddee gadduu kootti gammada faallaadhaan naaf garaansa. Gumaa koo nyaanatee humna koo narraa fixee dafqa koo dhangalaasa. Maaltu baasa otoo taateetta ta'e gooftaa koo akka namaa. Gatiin kee baay'eenumoo bara bara yoomiyyuu narratti shallagama. Gocha koo naaf deebisee dadhabbii koo naaf fidii jettee aannan ibsitu. Dhugaadhaan na jaallattee sababii cubbuu kootiitti otoo dhiiga cabsitu. Maakee maaltu baasa otoo taateetta ta'e gooftaa koo akka namaa. Gatiin kee baay'eenumoo bara bara yoomiyyuu narratti shallagama. Gocha koo naaf deebisee dadhabbii koo naaf fidii jettee aannan ibsitu. Dhugaadhaan na jaallattee sababii cubbuu kootiitti otoo dhiiga cabsitu. Oolmaa kee maaltu baasa otoo taateetta ta'e gooftaa koo akka namaa. Gatiin kee baay'eenumoo bara bara yoomiyyuu narratti shallagama. Gocha koo naaf deebisee dadhabbii koo naaf fidee jettee aannan ibsitu. Dhugaadhaan na jaallattee sababii cubbuu kootiitti otoo dhiiga